Iji dunuunfachuun keessaanuma rafne, bakka kaayyoon jirtu dhaqnu malee nafne. Bakka kaayyoon jirtu dhaqnu malee nafnu, karaan sakaalaadhaa deemsi haalaan cimaa, jiruu barataadhaa maal jedhee hima. Jiruu barataadhaa maal maal jedhee hima. Tokko ni mooya, tokko ni mooya, inni tokko taa'ee inni tokko dhaabbata, firii dafqa isaa arguuf tattaafata, isa silaa jibbuu dirqamee jaalata. Aaraadhaan liqimsaa gubatee laallata. Ba'aa maatii baatee bor biiftuu ta'uun waadaa fuudhee jira bor isaaniif bahuufi. Nutu barataadhaa qalamaan barruu qotaa, hubaattuu waadaa abbootaa qubeessan waa hiloonnee aabaa jechuudhaan qubeessine, imalumarra jirra rakkoon nu gabroomsine. Miila qullaadhaan fiigaa ijaa cinniisifataa, gatantartuu rakkoodha kaayyootti ittifataa, adada kufnee kaanuun milkaa'uu furcifataa, faffacaanee jiraanne galmee dhugaa ijaaruuf galaa abdiidhaa baannee, aannanii fi micciirraa kaa'ee harmee biraa, wanta yaadee dhugoomsuuf fagaadhee deemee jira. Manni uraa qabaa roobu ni dhimmisaa, yaadaa fi wadaroon jiruu nutti dhiphisaa, biyyatti bokkisaa turre har'ammoo ni mar'annaa, akka rooban jireetti bittinnoofni argamna. Jirra jirtuu jedhee eenyutu nu dubbisaa? Qoree nu waraantee eenyutu nuuf dubbisaa? Qabsoo sabaa keessatti wareega barataa meeqatu xiinxalaa, meeqatu yaadata? Maatii biran jiruu namaa namoo qabu isaan qabaatee bahaa waraqaa qabate, biraa aanteen beeku rabbi ofii abdataa, bakka ga'e sanitti waadaa kalee nyaanne, tole jedhee fe'aa alagaatiin baanne, buddeena ho'aadhaaf qofa osoo hin taane gammannee jiraachuuf biyya keenyaan baane, isa kufe ittifnaa dhufaa sabaa himnaa, dungoo taanee ifna, miidhaa dhufe hundaa nuti dura buunaa, lammii jiraachifnaa nuti ofiif duunaa, seenaa abbaa keenyaa nuti eegee tiksaa dhaloota barate. Wareegni nu naannoo mooraa adda addaatti takkaamamii qabu wanta nuuf ragaati. Adda kaleessaa isa taaddeessaarraa ilkaan qabannee irratti ciccaarra. Ilma koo waa barii duraa duba laalii adda baasii beeki, diinaa fi fira kee yaadni akkas hin nyaanne si sobee dirra kee. Qabeenya osoo hin taane siif laatee raqachuu siif akeekee jira akka deemtee baddu, si asiin dhaqqabuuf wareega laateera. Si asiin dhaqqabuuf wareega laateera, anis waadaa fuudhee har'a siin gaheera jedhee ija imimmaaniitiin fuudhee na dhungatee garaa abdii qabu keessaa na dubbate. Baradhu, baradhu, nama baratetu mirga ofii gaafata. Gaafa barte osoo hin dhaabbatin bakka teessee mul'atta. Bifti kees rokkitus fuula ittiin godhatta. Lubbuun koo darbitus imaanaan koo ni jira. Imala hin galle deemee yoo fagaadhe si bira. Leenca nyaaraa ta'e, ejersa gaaraa ta'e, guddadhuu bakka ga'e, namoonni gaara ta'e, ifiitii naaf mul'adhu akka biiftuu ganamaa, nama kabaju ta'e guddaa fi xiqqaa namaa jedhee ilma isaa dhalootaa fi fichee sabboonummaa baatee haqaaf jecha cichee, maarree abbaa kiyya imalli isaa sirrii, haqaaf falmuu irraa gadi hin dhiifne dirrii. Taaddee Birruu, Waaqoo Guutuu, Laggasaa Wajii, Eelikoo Kumtuu, Magarsaa Barii, Baaroo Tumsaa, biiftuuwwan ganamaa utubaa beekumsaa, Jaarraa Abbaa Gadaa, Alamuu Qixxeessaa, warra nurraa saaqe haguuggii duumessaa, warra nurraa saaqe haguuggii duumessaa. Huccuu nuuf ta'anii nurraa laanne qilleensaa, raasatti darbanii nu laanne bineensaa, raasatti darbanii nu laanne bineensaa. Galatooma.